Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuhu. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii kabajamoo, viidiyoo kana agartanii, viidiyoon kun muuziqaa irratti hidhamee jira. Muuziqaa irraa balleessee malee namni koomentiidhaan jara kanarra duulee jechuudha. Wanni irra duulaniif maa muuziqaa dhaggeeffatti osoo hin taane, maa niqaaba hidhattee muuziqaa dhaggeeffattiidha. Ka dhaggeeffattu irra duulte, kan dhaggeeffanne irra duulte. Ka dhaggeeffattu dura ofii of gorsi. Ka hin dhaggeeffanne hin arrabsinii, gorsi malee, yoo dadhabde dhiisi. Ammallee warroota akkisiitiif, fakkaattoota akkisiitiif dhaamsa ani qabu, jarri suni isin muuziqaa irra dubbachaa jirtan sa, ani muuziqaa irraa hin dubbadhu, isinirraa fi taa'umsa isaanii tan irraa hin dubbadha. Jarri suni niqaaba hidhatanii jiran malee dhiira ajnabiittu akka viidiyoo mul'isutti fuuldura isaanii jira. Warroonni taa'umsa akkasii teessa, Rabbi sodaadha. Maadaama Rabbii jecha yoo dhugaa Rabbi namaaf uffatan akka hin jenne, dhiirattu fuuldura isaanii jiraaf isaan kan niqaaba uffatanii jiran malee waa miidiyaa irraa niqaaba uffataa hin jiran akka viidiyoo mul'isutti jechuudha. Maadaam Rabbiif jecha uffataa jirtu, maaltu dhiira ajnabii bira si fide? Maa jaarsi kee kee hin jiraatin? Maa obboleessi kee kee hin jiraatin? Maa abbaan kee kee hin jiraatin? Dhiirri ajnabii kee jira taanaan maa kophaan taa'in? Dhalaan kophaan, dhiirri kophaa yoo taa'e, yaa obboleeyyan kiyya, hagam takka tola taa'umsi takka, wallaahi bijannen jechuudha. Hedduu takka tola. Hin agarre malee mee agaraan maan agartanii? Ammas yoo manni sun mana jireenyaa kee, mana birriitti kaffaltee jiraattu taate, bootaa dhabde ati hin teessuu kophaa kee? Dhiirri kophaa hin taa'u. Ammas yoo keessummaa mana namaa yaammamtee dhuftee jiraatte, warroonni ati bira dhufte sun bootaa si kaahan dhabanii kan niqaaba uffattee dhiiraa waliin teessu, si bashannanaa jirtamu, si tahajjabaa jirtamu, ana naan galle jechuudha. Yoo namni mana ofiitti si affeere, namni si affeeru sun qadrii kee sii beekuu qaba. Takka jedhe, atiin tun raahaa fudhachuu feeta, kanaan tashaffantee teessa, maa bootaa si hin godhin? Yoo bootaa hin qabaanne maa si waaman? Takka jedhe, waa si hin dhabne garuu bootaa isaan situ bootaa ofii dhabe malee. Amma si obboleetii tiyya, atiin tun tan nama mana kee hin yaamtu dhala ma'asiyaa ofitti hin dabalin. Yoo bootaa keessu hin qabaanne, mukaalaxaa waliin naqxee ma'asiyaa ofitti hin dabalin, dhiisi ofirraa. Jarri sun bootaa haga fedha yoo sii dhaban, kishinaa waan dhabamu kursiirra, sujjaadaarra, shiitarra maas hin kaahin? Yoo san hin qabaanne baatee hin galtu. Ilma namaan gammachiisaaf Rabbii ofitti dallansiista. Muziiqaa fedhii keetiin ala namni yoo bane caamsaa maa hin jedhin? Yoo caamsaa jechuu dadhabde, kaatee biraa ka'uu dadhabda. Ka fedhe si haa jaalatu, ka fedhe si haa jibbu, Rabbiin qofaa sirraa haa jaalatu. Obboleetii tiyya, obboleessa kiyya, gariin namaa ilma namaa gammachiiseef narraa jaalatase, wallaahi ilmi namaa waa sirraan jaalatu haga feete yoo saa taate jechuu. Saniif Rabbii kee ofitti hin dallansiisin. كوني امرأة تفوح بعطر الكبرياء، تلون وجنتيها بمساحيق الثقة والإرادة، تضع فوق رأسها تاج الرقة والعنفوان، تاج الحنان، تحمل معها حقيبة الصبر والحكمة أينما ذهبت، ولا تنسي أن تضعي داخلها أحلامك التي تفوق عنان السماء.